harka fuune daawwattoota keenya akkam jirtani. Kun Prime Media dha. Prime Mediaan tamsaasa yaalii isaa irra jira. Tamsaasa yaalii isaa kana gidduutti immoo har'a dhibee koronaa vaayirasii isa addunyaa kana raasaa jiru irratti haasa'uudhaaf stuudiyoo keessatti argamneerra. Stuudiyoo keessatti kan nafaana jiran waa'ee dhibee kana haasa'uudhaaf Dr. Sisaay Lammaa Camadaa jedhamanii Yuunivarsiitii Finfinnee Hospitaala Xiquur Ambassaatti barataa ispeeshaalitii fayyaa daa'immaniiti. Waggaa sadaffaa isaanii barataa jiru. Dhimma kanarratti nufaana jiranirra Dr. waan stuudiyoo keenyatti dhuftaniif galatoomaa jenna. Hayyee baga nagaan eegdan. Hayyee waa'ee koronaa vaayirasiiti kan haasofnu mee akkuma beekamuun waanuma waliigalaa irra haa kaanu koronaa vaayirasiin kun maaluma mee fayyaa keessatti waan beekamaadha moo waanuma reefu dhufeedha moo haalli isaa maali mee otoo kana gabaabsanii nutti himtanii? Okay, akkuma jenne dhukkubni kun COVID-19 jedhama. Akka dhaabbanni fayyaa addunyaa jedhetti COVID-19 jechaan Corona Virus Disease 2019. Egaa inni kun bara 2019 argame. Bakka 2019 waan argameef egaa COVID-19 jedhame. Dhukkubni kun kan dhufu gosa vaayirasii koronaa irraati. Corona vaayirasiin gosa danuu qaba. Gosa danuu qabu keessaa inni tokko Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2 kan jennudha. Egaa vaayirasiin kun gosa coronavirus ta'uu yeroodhaan of jijjiiree yeroo hormaata of jijjiiranii hammaataa dhufu jechaadha. Isa mutation jennu muteet godhanii dhufu. Inni kun egaa wanta adda addaa irraa ka'ee egaa dhufuu danda'a. Kan beekamu coronavirus yeroo baay'ee qufa yookaan utaalloo fiduudhaani. Utaalloo persantii 20 hanga 30 kan ta'an kan dhufu coronavirus disease. Egaa koronaa kun kan jedhame gosuma vaayirasii ta'ee jarmii xixiqqoon ijaan hin mul'annedha. Egaa inni koronaan kun jarmii ta'ee vaayirasii xixiqqoodha. Akka crown isa jennurraa yookaan gonfoo isa jennurraadha maqaan isaanii kan moggaafamee fi vaayirasii RNA warra jedhaman keessatti ramadamu. Egaa dhukkuma kuni gosni vaayirasii kuni gosoota hamaa yeroo darbanittis qaba ture. Kana dura 2002 irratti Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 1 inni jennuun tureerra. Inni biyya Chaayinaatti fi biyyoota Eeshiyaatti mul'atee ture. Yeroo sanatti namoota danuu miidhee ture. Akkasumas immoo 2009 hanga 2012tti Middle East Respiratory Syndrome inni jedhamu uumamee ture. Sana booddee egaa bara 2019tti biyya Chaayinaa kutaa biyya Ubay yookaan magaalaa Wuhan jennuttidha egaa kan argame. Inni kun dhukkubni kun kan argame namoota danuutu egaa michii sombaa yookaan nimooniyaa isa jennuun qabamanii dhufan turani. Isaan gaafa qabamanii hamma egaa isaan baay'ee dhibamaa gaafa dhufan gaafa ilaalamu qorannaan godhame vaayirasiin haaraan argame jechaadha. Isa dursa novel coronavirus jenneetu. Novel jechaan wanta haaraa ta'e wanta adda ta'e tokko jechaadha. Egaa novel isa jennu ta'e egaa inni kun yeroo keessa of jijjiiranii muteeshinii isa jennuun dhufe inni kun ammaatee dhufe jechaadha. Hayyee Dr. Dhibeen kun dhibee qaama hargansuu hubaniidha. Kanaafuu mallattoo qabaa jechuudha. Mallattoon isaa maalidha mee? Egaa akkuma yeroo baay'ee dhagaarra jirru dhukkubni kun mallattoo salphaa hanga hamaatti agarsiisuu danda'a. Mallattoo baay'inaan isaan agarsiisan egaa kan baay'inaan qaama ho'iinsadha. Fever sennu utaalloo qufaadha. Qufaan isaanii jalqaba irratti qufaa gugaa isa jennu ta'a. Sana booddee garuu qufaan isaanii productive cough yookaan akkataa wajjiniin bahuu danda'a jechaadha. Hancufa wajjiniin qabaachuu danda'a yookaan coba qabaachuu danda'a. Isa kanadha kan baay'inaan agarsiisanii. Kana malees immoo hafuura baafachuu dadhabuu yookaan arganuu dadhabuu, mataa bowwoo baay'ee dadhabuu, fedhii nyaataa hir'isuu akkasumas immoo qoonqoo keessa nama dhukkubu sore throat seennu qabaachuu danda'u. Akkasumas immoo namoota baay'ee irratti mallattoo agarsiisuu dhiisuu danda'u. Namoota baay'een asymptomatic seennu yookaan mallattoo maayyuu agarsiisuu dhiisuu danda'u. Namoonni persantii 80 ga'an mallattoo salphaa yookaan mild symptoms jennudha kan qabaatanii. Namoonni persantii 15 hanga 20 ta'an immoo mallattoo hamaa ta'e agarsiisu. Inni kun egaa maalidha? Dhukkubni kun maal fidaa gara
qaama afuura baafannu qaama respiratory tract seenutti galeetu achiin michii sombaa fida jecha nimooniyaa seenuu fida. Michiin sombaa kun ammas isa gidduu galeessa yookaan isa salphaa ta'uu danda'a. Namoonni amma persentii 5tti garuu ammaataa ta'a. Ammaataa ta'a cimaa ta'a. Isa kana gaafatan namoonni persentii 5 ICU care yookaan intensive care unit yookaan kutaa giddu galeessa kutaa namoota dhukkubbiin itti hammaate galu jechaadha. Isa kanadha kan dhukkubicha rakkisaa godhe namoonni booddee afuura baafachuu dadhabanii amma mechanical ventilator yookaan maashina ittiin afuura baafatan isaan afuura baafachuudhaan isaan gargaaru akka fayyadaman ta'a jechuudha. Dhibeen kuni qilleensa keessa darbeeti namatti darbamuu moo tuttuquma kanatu namatti dabarsamee kan dhibee hargansuu eega ta'e wal tuttuquun faana maaltu waan akkasiitti faana otoo kaaftanii meeshaarra ta'uu danda'a uffata wal ta'uu danda'a wantoota materials ta'an kana irratti survive gochuu danda'a vaayirasiin kun. Egaa dhukkubni kun akka ammammaatti beekamutti dhukkubni kun egaa haaraadha novelidha novel corona virus dhukkuba vaayirasii haaraadha kan argame. Vaayirasiin kun egaa ammammaatti wanta muraasa beekama. Dura hubachuu qabnu waa'ee vaayirasii kana muraasa beekna wanta ta'eef ammallee qorannaan danuu gaggeeffamaarra jira. Ammallee wanta haaraa danuu baraarra deemna jechuudha. Ammammaatti dhukkubni kun akka qilleensaan hin darbine barameera. Ammammaatti raagaan inni kun qilleensaan darba airborne isa jennu ta'uunsaa ammammaatti shakkisiisaadha. Garuu wanti nuti hubachuu qabnu dhukkubni kun kan darbu yeroo baay'ee gaafa qufaan yookaan gaafa axxiiffannu yookaan gaafa soofnu afuura keenya wajjiniin coomni ba'u jira yookaan ancuuffaan ba'u jira. Isaa inni kun amma meetira 2 gidduu jirutti namoota qabachuu danda'a. Namoonni gara qilleensa afuura isaaniitiin gaafa fudhatan gara isaaniitti galuu danda'a yookaan immoo gaafa namoonni qufaan axxiiffatan yookaan dubbatan ancuufni kun yookaan coomni kun harka isaanii irratti meeshaa guyyaa guyyaadhaan fayyadamnutti bilbila keenya ta'uu danda'a furtuu ta'uu danda'a meeshaa guyyaa guyyaadhaan yeroo fayyadamnurra boqochuu danda'a jechaadha. Inni kun egaa qilleensa keessa baay'ee mormisiisaadha. Sa'a 8 hanga guyyaa 3 in tura kan jedhamu jira. Garuu amma guyyaa sibiila faarra meeshaa adda addaa hanga guyyaa 17 illee tura kan jedhan jiru. Ammallee gaan egaa guyyaa dheeraa in turaachuu isaatiidha kan ammammaatti beekamudha. Isa kanaadha namni keenya kan hubachuu qabu. Akkasumas egaa fageenya walitti akka dhiyaanne kan godhameef isa kanarraati baay'ee daddarba wanta ta'eef vaayirasiin kun namootatti baay'ee daddarba wanta ta'eef namoonni fageenya hawaasummaa isaanii qusatanii yookaan namoota irraa fagaatanii akka deemamu kan gorfamu jechaadha. Baay'ee doktor kana wal qabsiiftanii namoonni itti baay'een itti wal ga'an kan akka mana kadhataa gabaa waan akkasii kana irratti namoonni akka walitti dhiyaanne jedhanii yeroo ogeeyyiin fayyaa clustering wanta jedhan kaasantu jira. Isa faana wal qabsiistanii immoo vaayirasiin kun daddarbiinsaa fi faca'insa isaa faana wal qabsiistanii otoo waa tokko jettanii. Egaa vaayirasiin kun egaa ammammaatti wanti barame akka jirutti namoonni bakka wal ga'an irratti gaafa jennu amma akkana jenna namoonni walitti siqanii bakka jiran hormuuna irratti namoonni kun dhukkuba kana yookaan vaayirasii kana argachuudhaaf gaafa fudhatan gaafa arganan dhukkubni kun itti galuu danda'a nama qabameera. Namni sun mallattoo agarsiisuu dhiisuu danda'a yookaan mallattoos qabaachuu danda'a. Egaa maaliif namoonni fageenya hawaasummaa kana kan eeguu qabaniif kanaaf maaliif vaayirasiin kun reproduction number yookaan R0 ni jennu yeroo baay'ee dhukkuboonni kan ittiin tamsa'an fakkeenyaaf ani yoon dhukkuba kanaan qabame namoota biraa namoota 2 hanga namoota 3tti dabarsuu nan danda'a. R0 yookaan reproduction number corona kan severe respiratory syndrome corona virus tun inni haaraan kun amma 2 hanga 3 ta'a jecha namni tokko namoota 2 hanga 3tti dabarsuu danda'a. Egaa namoonni sun immoo dabarsanii isaanis 2 hanga 3tti dabarsu jecha inni kun egaa exponential growth isa jennu yookaan dachaadhaan guddachaa deema jechaadha.
baay'ee babal'achaa deema jechaadha. Egaa inni kun isa kanatu baay'ee hamaa godheeni baay'ee daddarbaa kan ta'e. Akkasumas egaa fageenya dursa hawaasummaa jechaa turreeyyuu social distancing jechaa turreeyyuu amma yeroo ammaatti kan fayyadamaree physical distancing. Gaafa jennu namoonni jireenya hawaasummaa jechaan namoota walitti dhufeenya isaanii alaalatti godhanii walitti dhufuu wal gaafachuu qabu, wal dubbisuu qabu. Inni kun garuu jireenya hawaasummaa isaanii dhiisuu qabu jechaa miti. Garuu qaamaan walitti siquu hin qaban, walirraa fagaachuu qabu. Gaafa jennu amma danda'ametti mana keessaa turaadha. Mana keessaa kan baanedha fi social distancing yookaan physical distancing gaafa jennu namoota irraan akka waliin agarre jecha. Akkasumas immoo namoonni iddoo baay'atanitti deemuu dhiisuudha. Namoonni iddoo baay'atanii deemuu dhiisuurraa of qusachuudha. Amma danda'ametti immoo gaafa deeman gaafa socho'an fageenya meetira lama nama tokkorraa fagaatanii socho'uun baay'ee murteessaadha. Baay'eessa. Mee kanaan wal qabsiistanii Dooktara kan akka kaastan kanan barbaadu of eeggannoon akka biyyaatti gochuu dandeenyu maalidha? Mootummaa jira, hojjettoonni fayyaa jiranii, hawaasni hin jira. Mee kanaan wal qabsiistanii of eeggannoon godhamuu qabu yookaan immoo tarkaanfiin mootummaanis hojjettoonni fayyaatis hawaasichis akka guutummaatti gochuu qaban yoo jiraate wanti isin jettan yoo jiraate. Egaa amma ammaatti awarenessiin uumame yookaan namoonni beekumsa dhukkuba kana danuun argataniiru jedheen amana. Garuu ammallee wanti hafee jira. Namoonni baay'een of dagatanii jiru. Namoonni baay'een dhukkubni kun nun qabu dhukkuba keenya miti jechuun hin argama ture. Dhukkubni kun wanta baay'ee sababeeffachuudhaan amantii ta'uu danda'a. Namoonni dargaggummaa isaanii sababeeffachuudhaan dhukkuba dargaggootaa miti jechuun dhukkuba daa'immanii dargaggootaa miti hin jedhama. Garuu wanti beekamuu qabu dhukkubni kun nama hunduma saala kamiyyuu qabaachuu danda'a. Garuu kan irratti hammaatu namoota umuriin deemes ta'u yookaan namoota dhukkuba dhaabbataa yookaan chronic disease jennu qabanis ta'u ammas namoota saala kamirratti umurii kamirratti daa'imman irratti illee hin mul'ata jechaadha dhukkubni kun. Egaa akka biyyaatti maalidha akka hawaasaatti maalidhaan fudhatamne yoo jenne namoonni baay'ee amma yeroo kanatti hojiin dhaabbatee jira. Manneen barnootaa hin jirani. Ammas wanta argaarra jiru dargaggoonni gaafa manatti galan ammas wal sassaabanii bakka tapha adda addaa deemuun hin jiraata. Mana puulii deemuu, mana kaafteeraa yeroo baay'ee naannaa kaafteeraatti wal arganii waliin oolu sagantaa yeroo baay'ee gareedhaan godhamu irratti hin hirmaatu. Amammaatti namoonni bakka amantii deemna jedhanii wal sassaabuun hin jiraata. Fageenya hawaasummaa kana eeguun hin jiraatu yookaan namoota irraa walirraa hiiqanii socho'anii inni kun jira jechaadha wanti nuti amammaatti hubanne jirru jechaadha. Egaa inni karaa mootummaatiin immoo xiyyeeffannoon godhamuu qaba jennee yaannu amma sochiin gaariin jira akka xiyyeeffannaa keessumaa. Garuu inni ammallee xiyyeeffannaan kennamu still wanti baay'een wanti hin jijjiiramne jira. Fakkeenyaaf magaalaa keenya keessa yoo ilaalle transportiin magaalaa kana keessatti yeroo baay'ee namoonni baay'ataniituma konkolaataa tokko fayyadamu walitti dhiyeenya baay'ee dhiyoo ta'aniitu kan socho'anii. Inni kun dhukkubni kun akka daddarbu godha jechaadha. Amma danda'ametti inni kun transportation yookaan sirna geejjibaa keenya amma danda'ametti salphaa namoota muraasa kan qabatan akkasumas immoo of eeggannoon kan keessatti godhamu ta'uu qaba. Karaa kana immoo mootummaan xiyyeeffannoo kennee warra abbootii qabeenyaa geejjibaa gargaaruu danda'uu qaba. Mootummaanis immoo egaa wajjin dhaabbatee sochii geejjibaa kana gargaaruudhaaf konkolaataan mootummaa ramadamee kana gargaaruu danda'uu qaba. Akkasumas immoo qorannaan biyya keenya keessa jiru qorannaa muraasadha. Namoota yeroo baay'inaan namoota 100 gadidha guyyaatti kan qoraa oolu. Amma danda'ametti namoota qoruu danda'uu qabna. Dhaabbanni hoogganaan dhaabbata fayyaa addunyaa yeroo dhiyootti dubbatanii turanii we need to test jechaa turanii. Amma danda'ametti namoota qoruun baay'ee murteessaadha. Early
biyyoota biraa fakkeenyaaf biyya Jarman yoo fudhanne maaliif namoonni kan du'an salphaata xinnaa ta'anii kan jennee yoo ilaallu ta'e early yookaan ganam dafaniituma namoota qoranii inni kun immoo walitti fufinsaan namoota qoraa turan namoota mallattoo kana qabanii qoru ture akkasumas namoota kana gidduu wal qunnamtii qaban namoota walitti dhufeenya qaban kontaaktii namoota qaban sana addan baasu ture adda baasanii booddees immoo namoota kana hin qoru ture jechaadha early and persistent testing hin qabaatu ture akkasumas contact tracing inni jennu namoota walitti dhufeenya fudhachuun isaanii cimaa ture jechaadha akka biyya keenyaatti maaltiin godhamne jennee yoo ilaalle inni kun dadhabaadha mammaatti wanti jiru jechaadha dadhabaadha gaafa jennu namoota muraasaafidha amammaatti kan qormaanni kun gadhamaarra jiru inni kun baay'ee amammaatti waan tafe jira inni kun egaa yeroo dhiyootiin babal'isuu jennee eeganna naannoo Oromiyaatti gara magaalota 4-5 kan ta'anitti amma yaadamaarra jira babal'isuuf naannoon Tigraay Maqaleetti bananiiru laaboraatoorii akkasumas naannoon Amaaraa magaalota 3 irratti dabalataan laaboraatoorii dhaabuudhaaf jedhu inni kun garuu ariifatee wanta ta'uu qabudha maaliif hoogganaan biyya Prime Minister Itaalii tokko yeroo jalqabaatti baay'ee of dagatanii turanii gaafa namni dhibbeentaan lakkaa'amutti ruutiinii keenya yookaan jireenya keenya jijjiiruu hin qabnu akkuma dureetti jiraachuu hin qabnu kun humna keenyaa ol miti jedhaniiru egaa akka Xaaliyaanii akka beekamutti biyyoota sirna fayyaa isaaniitiin sadarkaa addunyaa guddaarra jiran keessaa biyya tokkodha biyya baay'ee jabdu USF Germany ta'ansitee biyya ICU per capita yookaan intensive care unit cimaa ta'e akka baay'ina uummata isaaniitiin gaafa madaalamu kan qabanidha garuu tokkoffaa sirni qormaata isaanii dadhabaa ta'u namoota dursa kan qoraatuman namootuma mallattoo qaban qofa ture namoota travel history qaban qofa ture kan qoraa turani haala wal fakkaataa ta'etti kutaa biyyaa hundumarratti haala wal fakkaataa ta'een sochiin cimaa hin godhamu ture akka biyya keenyaattis kan na yaaddeessu isa kanadha magaalaa baadiyyaatti haala walqixxee ta'een haala saffisa ta'een tarkaanfiin fudhatamee deemuu qaba akkasumas immoo namoota dhukkuba kanaaf beekumsa hin qabne bira gahamuu baay'ee murteessaadha isa kana gaafa jennu namoota baadiyyaa jiran sooshaal miidiyaadhaaf intarneetiidhaaf raadiyoodhaaf televezyiinaa aksesii namoonni hin qabne uummata miliyoonaan lakkaa'amutu jira wanta ta'eef namoota kana qaamaan bira qaqqabuun baay'ee murteessaadha egaa biyya chaayinaan kan sochii guddaa godhanii kan dhukkuba kana to'achuu kan danda'an kutaa magaalaatti argame sana kutaa biyyaa sana gonkumaa cufuudhaan turan uummata miliyoona 60 ol naannaa kutaa biyyaa jiraatu sanadha egaa isa cufanii guutummaatti cufaniitu sochii cimaa godhanii sana to'achuu danda'anii egaa akka mootummaa keenyaatti ammas sochii guutummaan guutuutti cufaan illee ulfaata ta'e paarshaal wanta ta'e yookaan amma tokko paarshaali irratti hojjetamuu qaba jedha inni irratti hojjetamuu qaba jedhu tokkoffaa agreesiivili akka biyya keenyaatti kan nu deemsisuu danda'u ittisa irratti xiyyeeffachuudha agreesiiv prevention irratti xiyyeeffachuudha agreesiiv prevention irratti xiyyeeffannuu dhagaa ittisuudhaan amma danda'ameeti maalidha gaafa ittisnu maalidha egaa akkuma dur jecha irra jiru namoonni ammallee awareness akka qabaatan hojjechuu isa kana immoo dargaggoota leenjii laachuudhaan akka isaan uummata isaanii barsiisan keessumaa immoo barattoonni yuunivarsiitii danuu gara maatii isaaniitti galanii jiru dargaggoota kanatti fayyadamanii akkasumas immoo sochii konkolaataadhaan moontaarboodhaan magaalota keessa baadiyyaa keessa socho'anii barsiisuun baay'ee murteessaadha akkasumas immoo laaboraatoorii kan dafanii hojiitti dabalataan galchuun barbaachisa yeroo ammaatti amma laaboraatoorii afurtu egaa fakshinaalii ta'e isa Maqalee jiru wajjiniini inni gaafa jedhee egaa namoota qorannoo egaa dabalaa deema jechaadha isa kanaaf egaa xiyyeeffannaa addaa akka kennanidha. Kana wal qabsiistanii akka haasoftan kan barbaadu yeroo vaayirasiin kun dhukkubni isaa biyyatti galee biyya tokkotti gaafa galee jedhu isa yeroo jalqabaa sana to'achuun epidemic curve san flat gochuu wanti jedhu wanti kaastan hin jira isa irratti waa tokko jettan.
Egaa maalidha epidemic curve kan jennu biyyi tokko health system jiru yookaan sirni fayyaa jiru namoota ammamii yaaluu danda'a isa jennudha. Namoota sana yaaluu danda'u ol hin darbataanaan epidemic gaafa jennu egaa dhukkubni tokko haala hin baramneen haala adda ta'een yeroo tokkotti nama hedduu keessatti babal'achuudha faca'uudha. Egaa dhukkubni kun gaafa namoota gidduutti babal'atu yookaan faca'u maal ta'a sirna fayyaa keenya kennuu dandeenyu yookaan yaaluu dandeenyu darbee deema jechaadha. Gaafa isa darbee deemu karvii sana alatti ba'a jechaadha. Amma dandeenyutti karvii sana filaatti gochuu. Filaatti gochan yookaan sarara akka sana hin darbine yookaan supply and demand isa jennuun ibsuu dandeenya. Maalidha ammamidha kan dhiyeessuu dandeenyu sirna fayyaa ammam dhiyeessuu dandeenya. Ammamtuu yoo koronaan dhufe immoo ammamidha kan nurraa eegamu isa jedhudha. Biyya keenya keessatti gaafa ilaallee jirru akkanumatti iyyuu sirni fayyaan keenya baay'ee rakkisaadha. Fragile health system qabna. Baay'ee dadhabaa akka ta'etti egaa biyyoota guddatan irratti baay'ee sodaachisaa kan ta'eef kanaaf akka biyyaatti mechanical ventilatory 200 ol waan qabnu natti fakkaatu qabnus ICU beddii muraasa qabna isayyuu magaalota muraasa keessatti kan xiyyeeffatedha. Egaa kanaaf iyyuu yoo gaafa karbii sana egaa yookaan graafii sanarra egaa epidemic karbii isa jennurra darbee yoo hin deema ta'e namoonni baay'een dhukkuba kanaan qabamanii yoo dhufa ta'anii yaaluu hin dandeenyu. Dhibba isaa dhufuu 1,000 taasa'u ammuun fe'eeyyuu yoo ta'e yaaluu hin dandeenyu. Yaaluu gaafa hin dandeenyu immoo namoonni kun hin du'u. Akkasumas immoo dhukkubni kun akka jenne biyya keenya keessatti double burden yookaan biyyoota mandanuurra double burden isa jenne fida. Amma namoonni dhukkuba koronaan qabaman hospitaala keenya hin guutan jecha namni tokko balaa konkolaataatiin yoo dhufe yaaluu hin dandeenyu jecha. Namni tokko dhukkubuma heart attack yookaan dhukkuba onneetiin yoo dhufe yaaluu hin dandeenyu. Namni tokko asmiin qabeeni yoo dhufe isa yaaluu hin dandeenyu jecha. Dhiibbaan dhiigaa yoo qabeeni dhufe yaaluu hin dandeenyu. Bakka hin qabnu akkasumas namoonni sun gaafa hospitaala dhahuu dhukkuba kanaaf dabalataan saaxilamu akkasumas immoo biyya keenya keessa keessuma biyyoota guddachaa irra jiran triple burden ta'uu danda'a. Maaliif dhukkuba kana ittisuudhaaf gaafa jennu hojii hundumaa hin dhaabna. Hojii sochii hin dhaabna diinagdee hin dhaabbata. Gaafa ganagaa namoonni baay'een beelaaf hin saaxilamu. Sochiin gaafa dhaabbate namoonni baay'ee qoricha hin argatanii meeshaa fayyaa adda addaa hin argatanii. Inni kun egaa namoonni beelaan dhufan du'an hin jiraachuu danda'u. Namoonni baay'een hiyyeessadhaan uummanni keenya. Egaa namoonni kun jireenya isaanii guyyaa guyyaa itti fufsiisuudhaaf hin rakkatu jechaadha. Isa kanadha amma kan akka biyyaattis kan hubachuu baay'ee alarmir ta'u yookaan baay'ee itti dammaquu fi itti isaarratti baay'ee xiyyeeffannoo guddaa kan kennu biyya keenya keessa double burden otoo triple isa burden isa jennu fidee dhufa jechaadha. Double burden yoo jettanu dhibeen kun mataa isaatiin kan kaasu hin jira rakkoon inni uumu hin jira dhibeen fayyaa hin jira lammaffaa immoo bakkeen namoonni itti yaalaman baay'een dhibee kanaan gaafa qabamanii jiran dhibeewwan idilee kanneen yaaluu hin dandeenyu kan jedhudha. Kunneen minaalbaata keessattuu biyyoota alaa keessatti isa dhugaa ta'uu danda'a. Itoophiyaa keessatti immoo triple burden yoo jettanu dhibee irraa kan hafe kanneen qaban immoo yaaluudhaan kan gadi buusuu dandeenyu. Amma koronaa vaayirasiin namoota baay'ee qabaa jira amma addunyaa kanarratti namoonni tokko tokko maal jedhu herd immunity kana develop yoo goonuu dhabaanne namoonni herd immunity yoo horachuu dhabaatanii to'achuu dhiisuu dandeenya wanti jedhu jira. Keessattuu darbanii immoo akkuma abdiittuu namni kaasan hin jiran Afrikaan yaaluus hin dandeechuu to'achuudhaafis immoo haalli jiru hawaasaa namoota Afrikaa dhibee kana to'achuuf hin ta'u wal gursuu wal faana deemuu walitti dhiyaatu wal faana nyaatu kanaan kana ittisuu waan hin dandeenyeef yaaluus waan hin dandeenyeef dhibee koronaa kana abdiin jiru gonkumaayyuu kanneen haala kan ta'e herd immunitiidha wanti jedhamu jira. Maalidha inni maalummaa isaas nu ibsitu dhuguma immoo abdii Afrikaati. waan kana utuma tokko. Okay. Egaa akkuma jette herd immunity namoonni baay'ee asirraa gaafa jiran egaa akka social mediaattis namoonni baay'ee kaasaa turani isa qofa miti biyyoonni
tokko tokkos kan akka poolisii dhumatti dhukkuba kana ittisuudhaaf yaala konsiidarii godhanii turan yookaan yaadanii turanii keessumaa UK'tti herd immunity yeroo duraatiif egaa dhukkubni kun namoonni baay'een gaafa qabamanii jedhanii namoonni baay'een kanaaf immunity yookaan qaama ittisni isaanii qaama ittisaa hin horatu qaama ittisaa kana yoo horatan immoo dhukkubna kana dhaabuu dandeenya isa jedhu ture kan deemaa ture inni kun egaa herd immunity jechuudhaaf wanti beekuu qabnu namoota population tokko yookaan uummata tokko gidduutti yoo xinnaate persantii 90 ol dhukkuba kanaaf qaama ittisaa hin qabaata jedhama. Herd immunity gaafa jennu yoo xinnaate isaa ol ta'uu qaba. Egaa dhukkuba kana keessatti egaa namoonni yoo xinnaate akka biyya keenyaatti mee persantii 70 illee yoo yaadne jennee jechaadha. Persantiin 70 uummanni keenya dhukkuba kanaan qabamuu qaba jechaadha. Herd immunity develop gochuudha. Kana jechaan Itoophiyaa keessatti fakkeenyaaf population biyya keenyaa yookaan uummanni baay'inni uummata biyya keenyaa miliyoona 100 yoo ta'e miliyoona 70 kana dhukkuba kanaan qabamuu qaba jechaadha. Miliyoona 70 yaadega miliyoona 70 keessa egaa meeqaan isaaniitu miidhamuu danda'a. Egaa akkasiin jedhe persantii 20 ta'an 15 hanga 20 kan ta'an hospitaala galanii yaaluu danda'u. Akkana jechaan egaa persantii miliyoona 70 keessa persantii 20 gaafa jennu yaadi meeqa akka ta'u gara miliyoona 10 olii ta'a jechuudha. Uummata miliyoona 10 hospitaalatti yaaluu qabdi. Kanaaf dinagdee qabna kanaaf hospitaala jira faasilitiin jiru akkanumatti iyyuu isa jiru iyyuu ga'uudhaan tiriitii gochuun danda'a isa jedhu inni tokkoffaan gaaffiin akka biyya keenyaatti yaadama yaadamu kun gonkumaa yaadamuu hin qabu. Namoonni yaada dogoggoraa kana fudhanis kanarraa of qusachuu qabu jedhee yaada. Inni lammataa immoo dhukkubni kun dhukkuba haaraadha. Dhukkuba haaraadha gaafa jennu maal isaa barameetu maal isaa irratti herd immunity develop yookaan herd immunity namoonni akka horataniif gallakkisna. Isa kana herd immunity akka horatan lakkisuudhaaf dhukkubni sun dura baramuu qaba. Garuu akka inni kun dhukkuba haaraadha novel coronavirusidha. Dhukkubni kun dhukkuba haaraa ta'uunsaa dhukkubni kun namoonni dhukkuba kanarraa fayyan dhuguma immunity horataniiru ni jedhu gaaffiidha. Fakkeenyaaf biyya Chaayinaatti namoonni irra deebiidhaan vaayirasii kan hin qabamaarra jiru. Namoota baay'eedhaan haala nama gaddisiisuun namoota baay'eedhaan irra deebi'anii lammata poozitiivii ta'aniiru egaa dhukkuba kanaaf jechaadha. Irra deddeebi'anii qabamuun wanti jiru reinfectioniin hin jira jechuudha. Reinfectioniin hin jira jechuun konseptuun yaadumti rimeen herd immunity kun hojjechuun isaa gaaffii keessa jira. Gaaffii keessa hin jiru. Akka health policytti yookaan immoo akka imaammata fayyaatti waan yaadamu miti seef waan yaadamee garaa irratti waan laphee irratti gangatanii miti jechuudha. Kanaan wal qabsiifnee biyya keenyatti immoo wanni ka'u jira. Ogeeyyii yaalaa fayyaa yaalaa aadaa kana traditional medicine yookaan immoo maal jedhama alternative medicine wanti jedhamu jira. Biyyoota baay'eettis fakkeenyaaf Chinese medicine waggaa 6 barata namoonni. Ameerikaattis immoo osteopathic medicine yookaan osteopathic doctorate degree hin kennama. Waan haaraa miti jechuudha alternative medicine fayyadamuun. Biyya keenya keessattis immoo wanti kanaa kun kanaan wal qabatee yeroo tokko oduu keessatti waan baay'ee haasa'amaa turuudha. Waan jajjabeeffamuu qabuudhas. Garuu traditional medicine keenya kana transform gochuudhaaf yookaan immoo jijjiiruudhaaf saayinsiidhaan gabbisuudhaaf akka itti fayyadamuu dandeenyu gochuudhaaf sadarkaan irra jirrus maali yaadni isin qabdan maal fakkaata abdii qabnaa waan guddisuu qabnu jettanii yaadanu. Egaa maalidha traditional medicine yookaan qoricha aadaa yeroo baay'ee soosaayitiin keenya itti fayyadamaa ture. Uummanni keenya egaa wanti duraan dursa beekamuu qabu uummanni keenya omaan beeku jechuu hin danda'u. Indigenous wanta ta'e beekumsa qaba, wisdomii qaba. Bilchina qaba, ogummaas hin qaba jedhee yaada. Maaliif waggaa 60 gaafa jiraatu cal jedhee miti kan jiraatu. Egaa garuu qorichi aadaa keenya akka biyyoota biraatti ammayyeessameera. Saayinsii wal bareeraa isa jedhudha gaaffiin koo. Namoonnis completely maalidha kan goone
namoonni baratanii modern medicine isa jennu yookaan isa saayinsiidhaan deeggarame kana yookaan isa ammayyaa kana fudhatanii isumaan itti fufanii namoonni immoo hin baranne yeroo baay'ee qoricha aadaa kanatti qabamanii hafanii jiran. Akka biyya keenyaatti hundumaa jechuu hin dandeenyu namoonni qoricha aadaa kana fayyadaman haala barnoota isaanii haala itti fayyadaman isaanii yoo ilaalte inni kun baay'ee nama gaddisiisa. Namoonni baay'een doozii ammamii fudhachuu akka qaban yookaan ammamiin akka fudhachuu qaban hin beekamu. Ammam akka fudhachuu qaban qoricha tokko. Kanaaf immoo tuun isaanii miidhameetu kaleen isaanii miidhameetu yeroo baay'ee dhufu gara mana yaalaa jechaadha. Inni kun akka biyya keenyaatti kanaaf kaarikulamiin qophaa'ee barnoota keessa galee akkasumas immoo yuunivarsiitiin jiran riisarch seentariin jiru dhaabbileen qorannoo gaggeessan kanarratti xiyyeeffannaa godhanii qorannoo godhuu danda'u qabu. Qorannoo godhanii qorannoo gaggeessan kanaan isa kana gara fuulduraatti yuunivarsiitii keessa galee riisarch seentarii keessa galee akka irratti hojjetamu godhamee maal ta'uu danda'a akka gara fuulduraatti alternative medicine gaarii ta'ee bahuu danda'a. Ammaaf garuu kan keenya baay'ee gara duubatti afaanatti fakkaata. Garuu namoonni kun hin beekan jechuu hin dandeenyu. Garuu akkuma biyya Hindii biyyoota Chaayinaa amma akka alternative medicine baay'ee baramaadhas baay'ee saayinsiidhaan deeggaramaadha. Baay'ee namoota baratetu immoo kanas kan shaakalan yookaan kanas kan guddisaa irra jiran jecha. Akka biyya keenyaattis xiyyeeffannaan itti kenname mootummaan xiyyeeffannaa itti kenname primary school, secondary school, university leerra jalqabee researchiin guddaan yookaan qorannoon guddaan irratti gaggeeffame gara fuulduraatti alternative medicine gaarii ta'ee nu bahuu danda'a. Ammaaf garuu haala amma laaboraatoorii amma qabnu irratti yoo ilaallee jenne baay'ee rakkisaa ta'a. Akkasumas immoo dhukkubni kun dhukkuba vaayirasiiti. Akkuma isin jedhee biyya taalitti egaa dura 10 days is a lifetime jedhan. 10 days is a lifetime jechaan guyyaa 10 turuu jechaan jireenya kee irratti murteessuudha. Guyyaa 10f namoonni keenya of qusachuu dadhabuun isaanii guyyaa 10 harka keessaanii seeraan dhiqachuu dhiisuun isaanii fageenya walirraa hiquu dadhabuun isaanii harka isaanii ittiin funyaan afaan isaanii ija keessaa qabu dhiisuun isaanii gaafa qufaan haxxiffatan afaanii funyaan isaanii haguuguu ciqilee isaanii haguuguu dhiisuun isaanii dhukkubni kun akka daddarbu godhee egaa namoota lubbuu namoota danuu galaafata. Keessumaa kan abbaa keenya kan haadha keenya akaakayyuuf akka keenya galaafachuu danda'a. Namoota dhukkuba dhaabbataanis qabaman nama danuu nu jala galaafata jedha. Biyya keenya keessa biyyoota Afrikaa keessatti reeffa bal'achaa irra jira. Egaa torban 2-3 booddeedha. Egaa akka epidemiologistoonni jedhanitti torban 2 yookaan 4 booddee piikiinsaa yookaan vaayirasiin kun baay'ee babal'atee kiraayisisii guddaa yookaan jeequmsa guddaa yookaan digimsa guddaa fiduu danda'a isa jedhudha. Egaa gara fuulduraatti egaa traditional medicine gaafa yaadnu amma akka toppikii tokkotti yaaduun barbaachisaadha jedhee yaadu. Gara fuulduraatti garuu akka alternative medicinetti irratti xiyyeeffannaan irratti kenname qorannoon irratti godhame itti gargaaramuu danda'uu qabna. Bayeessa dhumarratti akka haasoftan kan barbaadu paandemikiin kun seenaa biyya addunyaa kana keessatti yeroo baay'ee hin ka'a. Spanish fluun hin ture, dhiyoo kanattis immoo saarsiin hin ture, meersiinis hin ture, ziikaa vaayirasiin hin ture, iboolaanis hin ture. Yeroo baay'ee imaammata fayyaa addunyaa keessattis namoonni baay'een kan ittiin yaadne keessattuu hooggantoonni siyaasaa kan ittiin dagatan keessaa tokko health policy paandemikii contain godhu dhabuu isaaniitti jedhama. Yeroo baay'ee yeroo dheeraadhaaf yaadanii paandemikiin addunyaa irratti dhufuu danda'a jedhanii ittiin yaadanu jedhaniitti namoonni baay'een yoo kaasan hin mul'ata keessattuu kanneen namoonni akka Bill Gates yeroo baay'ee hin kaasu. Addunyaa kanarratti gara fuulduraatti yeroo dheeraa keessatti gara fuulduraatti chaalenjii addunyaa ta'uu danda'u rakkoo guddaa addunyaa irratti uumuu danda'an kan jedhamu keessaa climate change yookaan immoo jijjiiramni qilleensaa waa tokko. Inni lammaffaa waraana niwukilaariiti. Inni biraa immoo infectious diseaseedha yookaan immoo dhibee daddarbaadha. Dhibee daddarbaa keessaa kanneen nama yaachisan inni tokko viral infections dhibee vaayirasiidhaan daddarban tokko isaan keessaa inni tokko. Inni lammaffaan immoo
dhibeen baakteeriyaadhaan dhufanii yeroo baay'ee dhukkubni isaan kanaan dhufan diraagiidhaaf respoonsi gochuu dhiisuu danda'u yookaan immoo qorichaaf respoonsi gochuu dhiisuu danda'u bakka bira miliquu danda'u wanti jedhamu hin jira. Mee gara fuulduraatti paandemikii viral infections ka'uu danda'an mootummaan konteen gochuu irra keessatti health poolisiin kana yookaan immoo imaammanni fayyaa kana konteen gochuu danda'u kana irratti mee akka ogeessa yaalaa tokkotti utuu waa jettan. Egaa gaafa kana gaafa health policy keessumaa poolisii fayyaa irratti gaafa xiyyeeffannee jennu egaa addunyaan kanarraa barumsa fudhachuu qabdi jedhee yaada. Addunyaan egaa wanta danuu kanarraa barachuu qabdi. Yeroo duraas gaafa chaayinaa keessatti mul'atu kun dhukkuba chaayinaati isa jedhu ture. Dhukkuba chaayinaati gaafa jedhamu dhukkuba chaayinaati chiinis vaayirasii amma jedhanitti ga'anii turanii Trump fa'aa jechaadha. Egaa maalidha dhukkubni kuni kan baramuu qabu egaa dhukkubni iddoo tokkotti ka'ee iddoo biraatiif bala ta'uu danda'aadha. Kanarra wanta barannu addunyaan yeroo ammaatti global alliance barbaaddi. Yeroo kam caalayyuu gara fuulduraattis kan irratti xiyyeeffachuu qabnu dhalli namaa irratti balaa jiran keessaa inni tokko isa kanadha. Akkuma jenne egaa climate change gaafa jennu balaa guddaa addunyaan amma akka fudhataniidhanii keessaa inni tokkodha. Climate change numti kun iyyuu maal fiduu danda'a? Vaayirasiin kun akka jijjiiramu yookaan muteetii gochuu danda'a inni jedhamu jira. Lammaffaa dhukkuboonni daddarboon keessumaa gara biyya keenyaa dhufu. Gara biyya keenya gaafa dhufnu namoonni baay'een kan du'arra jiran HIVdhaan, TBdhaan, namoonni baay'een ammallee kan du'arra jiran dhukkuba miiselsiidhaan. Egaa dhukkuboonni daddarboo ta'an michiisoon baatiin isaan kanaan namoonni keenya gara kaasaadhaan du'arra jiru jecha. Inni kun infectious disease dhukkuboonni daddarboon bardanii guddaa ta'anii amma immoo maal argaarra jira non communicable disease jennu egaa. Non communicable dhukkuboota daddarboon ta'anii baay'ee dabalaarra jira. Inni kun dhukkuba sukaaraa, dhukkuba kaansarii, dhukkuba dhiibbaa dhiigaa, dhukkuba kalee, dhukkuba tiruu isa dhukkubaasmii egaa inni kun dabalaarra jira biyya keenya keessatti inni kun jira jechaadha. Akkasumas immoo namoonni dhukkuba daddarboon ta'an yookaan dhukkuba dhaabbataadhaan egaa akka dabalaarra jirutti dhufan isaan immoo dhukkuba infectious ta'een du'uun isaanii carraan isaanii hin dabala. Egaa ammas kan argaarra jiru dhukkuba kanarratti isa tokkodha jechaadha. Egaa vaayirasii epidemic ni akka addunyaatti egaa leessanii nu laateera. Addunyaan tokko taatee gara fuulduraattis hojjechuu akka qabdu. Akka biyyaatti immoo gaafa dhufne innoo tokkoffaa haala fayyaa keenya irratti xiyyeeffannaa hin goone taana baay'ee rakkisaadha. Dhukkubni kun yoo biyya keenya keessatti babal'ate egaa case fatality rate amma jennu jira. Case fatality rate biyya Xaaliyaanii ture 8 hanga 10 ture. Nama 100 keessaa dhukkuba koronaatti nama qabamu namni 8 hanga 10 du'a ture. Gara Chaayinaa deemnu gara namoota 100 keessaa namoota 3 hanga 4tti baay'inaan kan du'arra turan jechaadha. Egaa gara biyya keenya keessatti immoo seeraan hin babal'anne wanta ta'eef amma kana du'e kanadha jechuu baay'ee rakkisaadha. Kana jechuun baay'ee nu rakkisa. Garuu gara fuulduraatti poolitikaa keenya keessatti bulchii mootummaan xiyyeeffannoo guddaa kanarratti gochuu qabu tokko dhukkuba to'annaa dhukkubaa irratti aggressively hojjechuu qaba. Qorannoon adda addaa godhamuu qaba. Akkasumas immoo poolisiin inni guddaan irratti kaasnee irratti mari'achuu qabnu isa kana. Namoonni baay'een balaa kam caalayyuu yookaan rakkinoota kam caalayyuu dhukkubaan du'arra jiru. Dhukkuboota ittifamuu danda'an dhukkuboota daddarboo dhukkuboota salphaa ta'an addunyoonni bira caaniin ammallee biyya keenya keessatti du'arra jiru. Akkasumas immoo dhukkuboonni daddarboon ta'anis egaa irratti dabalamanii akkasumas gaafa epidemikiin akkanaa ka'e epidemik egaa haala hin taaneen vaayirasiin kuni amma akka saayikiliitti dhufuu danda'a kana booddee wanta dhaabbataa ta'u miti. Isa kana baay'ee irratti hubachuun baay'ee murteessaadha. Akkasumas immoo qorichoonni nuti illee qabnu qoricha dhukkuba wajjin wal baraa deemu. Antibiyootik reezistaansii addunyaatti wanta baay'ee sodaachisudha. Baayooteerariizimii taansee egaa baayooteerariizimii ta'een egaa
laaboraatoorii oomishamee galakkifamuu danda'a. Vaayirasiin hamaa ta'e, baakteeriyaan hamaa ta'e galakkisuu. Inni kun immoo namoota danuu galaafatuu danda'a jechuudha. Akka biyyaatti maal haa goonu gaafa jennu poolisii fayyaatiif xiyyeeffannoo guddaa haa kenninu. Inni kun seentarii ta'uu qaba yookaan gara giddu galeessaatti dhufe irratti mari'atamuu qaba. Bajanni guddaa laatamuufii qaba. Hospitaalonni keenya amma fragile health system biyyoota sirna fayyaa dadhabaa ta'an keessaa qabnu keessaa biyya tokkodha. Isa kana ammayyeessuun xiyyeeffannaan kennuun bajanni guddaan gara kana dhufuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Rakkinoota baay'ee karaa kana hiikuu hin dandeenya. Isa kanaaf garuu ammallee xiyyeeffannaa kennine gara fuulduraatti qorannoo irratti godhamuu qaba. Trainingiin keenya baay'ee advaansidii ta'uu qaba. Barattoota jalaa kaasnee guddisnu keessuma qorannoo fayyaa irratti warra hirmaatan irratti isaaniif xiyyeeffannaa kennani isaan kanaan akka of guddisanii gochuu qabna. Ulfaadhaa Dooktar Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa sagantaan keenya kan ammaatti dhaggeeffatan fakkaata waan nu faana turtaniif ulfaadhaa.